nijirum gumaachi qabso bobakari mayasuge ormo daf gode gafo gantoon ne dabirsuma ormo garajibote tidakan simanna ho adan ke summese tum saddadatin halame je sefi birada abacha trusatim hogantoon ne dabirsuma ormo gafa dan gajibote rat qabaman akade bifamani motuma dargit hillatamne motuma biyetti wajin dubbate ta feda qabun gaga maqabso gafasi nama hambisedam gafa general waqo gootu garajibote dake bobakarin general waqo gootu simatanim hanga mana ofitti fidanii tajaajilaa turuun akkasumas sooressa jaarraa abbaa gadaatis Jibuutitti waliin sossoa'aa turanii jirum. Kana malees hormoota biyya Jibuutitti hidhaman hedduu deemee hidharraa hiiksisuun nama seenaa dalgeedhaam. Akkuma qabsaa'atu Oromoo kaan bira dhaabbatetti mul'isa abbaa gadaatis nama gara mana isaatti fidee tajaajiluun dhimmoota qabsoo Oromoo bara san geggeeffamaa turte waliin qoodarraa fudhachaa nama turedhaam. Obbo Bakareen biyya jiranitti roga dandaniin qabsoo uummata Oromoo jabeessuuf takka dadhabe osoo hinjiin hifannaan malitti carraaqa akka turan madda keenya kan yaada kana nuu qoodaddeesse jiram. Obbo Bakaree Maayaa sogee guddina aartii Oromootiifis aartistoota Oromoo gara Jibuutitti baqatan hedduu bira dhaabbachuuf gargaaruun dirqama Oromummaa bahee jiram. Wallisaa Mahaadii Sheekaa jireenyi baqaa hamilee walirraa akka hin cabsine waan hedduun gargaaraa akka ture keessa beeytonni OMN'tti himan. Wallisaan hoogoo banaattis immoo biyya Jibuutii keessatti gitaara bitee fi tumsaa akka ture maddi oduu kana nuu qoodee ifa godhee jiraam. Seenaan biroo inni dalagee nama yeroo jalqabaatiif Aadde Faaxumaa Galmoo wajjin mari'achuun biyya Jibuutii keessatti caayaa Oromoo gadi dhaabite hun maddeen himan. Nama mana jireenya isaa bakka lamatti qoodee kutaa barnootaa godhuun ijoollee baqattoota Oromoo biyya Jibuutiitiif barsiisaa ramadee barsiisaa turedha. Walumaa galatti Obbo Bakaree Maayaa Sugee nama qabsoo Oromoo keessatti ifaajee guddaa dabarsan yoo ta'u biyya Jibuutii keessatti gaafa adoolessa lama bara 2018 du'an addunyaa sanarraa akka godaane lammiileen Oromoo Jibuutii jiraatan gabaasan. Obbo Bakareen ijoollee torba qabaam dhiira lamaa fi dubara shan qabaachuudha kan maddeen keenyachirraa nuuf ibsan. Nutis qabsaa'aa falmaa mirga qaateef umrii isaa guutuu osoo ifaajuuf gara fuula rabbiitti malee Obbo Bakaree Maayaa Sugee rabbi jannataan haa qananiisu jenna. Ammallee wanni yaadadhu nama Oromoodha artistoota akka gartee bakka ga'aniif Mahaadii Sheekaa nama gargaaruu ture nama waa'ee muuziqaa dura Mahaadii Sheekaa biyya Jibuutii keessatti fakkeenyaaf Mahaadii Sheekaarraa seenaa isaa harkatuu ni dandeessan kanarrallee. Mahaadii Sheekaa qacalutti waan beekuuf jecha seenaa isaa. Ammallee deemoonni yaadadhu Obbo Bakaree Nuuhoo Goobanaa yeroo Jibuutii turetti gaafa san Obbo Nuuhoo Goobanaa giraasha dalaga. Giraasha kana hin dalaginiiti lakki anaatti guyyatti si baasa waan achirraa argattu jedhee Obbo Nuuhoo Goobanaa gitaara bitee fi muuxannoo muuziqaa tana qacalutti leenjii akka fudhattu jedheeni. Akka amata yeroo akkanatti agarsiisa guddaa goonu jedhee akkasitti akkasumatti Obbo Nuuhoo Goobanaa gargaaruu ture Obbo Bakareen. Fakkeenyaaf ammallee nama dura caayaa Oromoo gadhaabe magaalaa Jibuutii keessatti Aadde Faaxumaa Galmoo wajjin wal mareetanii walitti dhiyaatanii nama gadhaabe tokko. Ammallee wanni itti ijoollee Oromoodhaa biyya Jibuutii keessatti walitti qabee nama gartee baradhaa dalagaa. Kooraan iyyee barnoonni xiyyawwanni isin gargaaru hagan addunyaa kanarra jiru aan dalagaa kooraanaa takka teknishaalaa isin barsiisa jedhee mana isaa keessatti kophaa muree kutaa tokko kophaa muree akkasitti barsiisuu ture. Fakkeenyaaf ammallee qubee Oromoodhaa zamana dukkanaa san keessatti ijoollee Oromoo walitti qabee barsiisaa godhee fi nama barsiisu akka Oromoo. Qubee afaan Oromoodhaa baratan Oromoonni baqataan Jibuutii nama godhuu ture. Fakkeenyaaf nama mana isatti guyyatti akka moollidatti mana isaa baqataa hunda kan Jibuutii dhufe mana Bakaree geessa jechuu turan. Dildila ta'ee fi habyaalaa deemes baqattoonni Oromoo akkasitti Obbo Bakaree dildila godhatanii irra dabruu turan. Seenaan isaa wanni hin beeku kana addunyaa tanarraa. Baatii torbaffaa guyyaa lama addunyaa kanarraa galee jechuudha. Jila baa'u tokkoomee kan Birgaadir Jeneraal Hayiluu Goonfaa fi Abbaa Nagaa Jaarraatiin durfamuu guyyaa har'aa adoolessa 29 bara 2018 magaalaa Adaamaa galma Abbaa Gadaatti simannaan ho'an taasifamee fi oliiraam. Adaamatti galmi Abbaa Gadaa haala nama ajaa'ibuun guutamee alaabaan caanceffamee walleewwan warraaqsatiin to'atamee akka oolee hirmaattonni himan. Hooggantoonni Adda Bilisummaa Oromoo tokkoomee bakka qeerroo qarree hawaasni magaalaa Adaamaa fi naannoo isii bal'inaan argamanii jiranitti haasawaa taasisanii jiru.
Oduu keenya xumuraatiin godina Jimmaa Naalimmootti pirojektiin hospitaala fayyaa hawaasaaf jedhamee qarshii miiliyoona hedduu ramadameef kaabinoonni aanichaa faayidaa dhuunfaa isaaniitiif oolfachuun dhagameemu. Kana malees pirojektiin iddoon oolmaa dargaggootaa ittiin akka ijaaramuuf ramadamee ture kaabinootuma kanneeniin akka saamame jiraattonni himamu. Rakkoo bulchiinsa gaarii furamuu dhabuun komii hawaasaa dhalcheera Faayizaa Eliyaas. Godina Jimmaa Naalimmootti rakkoon bulchiinsa gaarii furamuu dhabuun qeeqa jabaa hordofsiisaa jira. Pirojektiin hospitaala fayyaa hawaasaaf jedhamee qarshii miiliyoonni hedduun ramadameef kaabinoonni aanichaa faayidaa dhuunfaa isaaniif oolfatuun dhageeme. Pirojektiin kun tajaajila gahaa hawaasa aanichaa fi naannawa isheetiif kenna jedhamee eegamaa kan ture yoo ta'u, dhimmi isaa garuu lafarra harkifachuun waggoota lamaa ol akka lakkoofsisee dubbatu jiraattoon. Jiraataan aanichaa yaada OMNiif kenne tokko akkana jechuun dubbate. Hospitaalli Atinaagoo kun yeroo jalqabamu qarshii miiliyoona 39 ramadame. Dhawaata ijaarsi kun saffisaa deemuun koree fi kaabinoonni wal ta'iinsaan maallaqni kun hin ga'u ja'anii dabalataan qarshii miiliyoonni 6 akka ramadamu godhanii jira. Yeroo ammaa kana hospitaalli naannoo kanatti argameeti kan jiru. Hospitaalli kunis immoo hojii hojjechuudhaaf baay'ee kan uummanni tattaaffii yookiin immoo baay'ee uummanni muddamaan eeggachaa jirudha. Haa ta'u malee tajaajila isaa kana kennuudhaaf immoo baajanni isaa xumuramee yookaan immoo karaatti hambisuudhaan amma ammaa bifuma suura irratti argitan kanaan kan inni akkamattiin taa'aati jiru. Kun immoo jechaadha uummanni yeroo kana baasii garaagaraatiif saaxilamaati kan jiru jechaadha. Yoo xiqqaate ijaarsi kanaa lafarra harkifachuudhaan waggaa 5 oliif tureera. Kunis immoo sababni isaa maalidha yeroo deemee gaafatamu tokkollee furmaata tokko yookiin immoo deebii gahaa argachuu uummanni hin dandeenye jechuudhaan. Kanarraa kan ka'een uummanni baasii garaagaraaf saaxilamuudhaan dhaal oliin deessus ta'ee dhukkubsatoonni garaagaraa hospitaalaatti yeroo riifera jedhamanii gara hospitaala Limmuu Gannat yookaan immoo gara hospitaala Jimmaatti deemuudhaan baasii hedduutiif saaxilamaati kan jiran jechuudha. Haa ta'u malee yeroo ammaa kanarratti hojiin isaa kun lafarra harkifachuudhaan uummanni komii guddaa akka aanaa keenyaatti kaasaati kan inni jiru jechaadha. Qaamni dhimmi ilaallatus furmaata tokkollee yeroo uummanni bahee jaarsoliin biyyaa gaafatanitti furmaata tokkollee kaa'uu fi kan hin dandeenye. Kana qofa osoo hin ta'in jechuudha. Haaluma beekamuun pirojektoonni garaagaraa kanneen akka lafa oolmaa dargaggoo jedhamee kan jiru duwwaa akkamattiin lafatti hafeeti baajata isaa kaabinoonni duraanii fi itti gaafatamtoonni jechuudhaa fi namni sun nyaatanii fixuudhaan birri miiliyoona hedduu kan ta'e lafatti kan hafecha. Walumaa galatti bu'uuraaleen misoomaa aanaa Limmuu Saqqaa keessatti hojjetamaati kan jiran kan akka pirojektii bishaanii, kan akka mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Saqqaa yookaan immoo Abbaa Boogiboo kan jedhamu hojiin pirojektii mana barumsaa kanaas karaa irratti kan hafee jirudha. Walumaa galatti jechuudha aanaa Limmuu Saqqaa keessatti kan akka hospitaala fayyaa ijaaramee karaatti hafe, kan akka lafa oolmaa dargaggoof ispoortii jedhamee ijaaramee karaatti kanaaf, kan akka pirojektii bishaanii karaatti kanaaf, kan akka mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Saqqaa karaatti kanaaf yeroo kana keessatti jechaadha uummanni komii guddaa kaasuutiin rakkoo guddaa keessa akka jiran beekamaadha. Kunis immoo maali rakkoonsaa yeroo jedhamu jechaadha haaromsi aanaa Limmuu Saqqaa keessatti gonkuma kan hin raawwanne waan ta'eef bakka wal jijjiiran qofa malee jijjiiramni kan ta'e hin jiru. Qarshiin hojii hospitaalli kun akka ijaaramuuf mootummaan ramadee harka kaabinoota kanneenitti dhumate. Garuu kaabinoonnii fi qaamni pirojektii kana akka hojjetaniif garasitti ergamanis gaafii uummataaf deebii gahaa hin laanne. Uummanni aanichaa hospitaala dhabuun haadholiin ulfaa fi namootni dhukkubsatan amna dheertuu deemanii Limmuu Gannat geessuudhaan baasii humnaa oliif saaxilamaa jirraa jechuun hadheeffatanii homachaa jiran. Walumaa galatti yoo xiqqaate qarshii miiliyoonni 45 ol osoo ijaarsi hin goolabamin maallaqni dursee xumuramuun kun hawaasa homachiisaati jira. Kana malees pirojektiin iddoon oolmaa dargaggootaa ittiin akka ijaaramuuf ramadamee ture. Kaabinootaa fi horii kanneeniin akka saamamee fi pirojektichi osoo hin xumuramin rarra'ee karatti hafuu jiraattonni OMN himan. Baajanni lafa oolmaa dargaggootaa fi ispoortiif kan ramadame miiliyoona takka tuqaa 6 akka ta'ee fi ijaarsi isaa yeroo ammaa 40% osoo hin xumuramin hafuu danda'ee jechuudhaan hawaasni aanichaa hadheeffatanii homachaati jiran. Tolee hordoftoota Oromiyaa Miidiyaanii torkoduun irraa qabannee dhiyaanne kan hangammaatti hordofaa turtanidha. Oduu isinitti mul'isu wajjin kan ture Mohaammed Fantaalleti gama gommaa kaameraa fi gulaallii suur-sagaatiin Abdii Jamaaltiin wajjin ture qophiileen OMN tufuu yeroo gaarii qabaadha.